Garaagaraa keessa jiran nu eeruudhaan Cayaan garasitti deemee hojjetuu akka qabu, OBN xiyyeeffatee hojjetuu akka qabu, rakkoowwan bulchiinsa gaarii akkasumas kenna tajaajilaa waan wal qabatu irratti xiyyeeffannaa kennee OBN hojii amma jalqabe kana cimsee itti deemuu akka qabu yaada nu kaasaa jiranii. OBN kanarratti ciminaan hojjetaara. Sagantaa Cayaa qofa osoo hin taane sagantaalee birootilleen bal'inaan dhimma kanarratti oduuf odeeffannoo qabnulleen itti deemaa kan jirruu fi kan hojjennu ta'uudha. Kan ibsinu akkuma reefu xaa'oo irratti kaafne, boba'aan illee magaalaa keessan keessatti buufanni hin jiru. Namni unu akkuma reefu jedhame kana qonnaan bulaan hanga jallisii facaafatuu dadhabutti gatii akka fedheen dabalanii gurguruun, namoonni hayyama baafatanii gurguraa jiran jiru. Seeraan alummaan jira daldala boba'aa irratti. Gatii akka feeteen dabaluun jira. Kanallee to'atuu dadhabdani. Dhugaadha, wanni ka'ee qofaa magaalli keenya maddaa hin qabu. Lafa maddaadhaaf Maaltu maal ta'e? Irratti hojjetuun hin danda'amu. Lafa maddaadhaaf qabnu sababa daandii wal qabatee asfaaltiin xumuramuu hin dandeenye abbaan qabeenyaa bal'inaan garasitti imaluu hin dandeenye. Kanaaf amma daandiinis parsantii muraasa xumurameera. Abbaa qabeenyaa boba'aa irratti hojjetu karaa walakkaa deemnee simachuuf qophoofneera jechuudha. Asfaaltiin haal dureedha boba'aan galuudhaaf. Kanaaf namni abbootii qabeenyaa gaafa mariisisnu jalqaba duraa wanni nu kaasan daandii, accessiin daandii. Haa dhufu, borus yoo dhufe to'achuu dandeettanidha. Amma rakkoon jiru seeraan alumma jira. Heeyyama kennitaniif akka daldalu gootan, gatii dabale, birrii 40, birrii 50 dabalee gurguraa jira. 200n gurguraa jira. Qonnaan bulaan kanaan bitataa jira. Sababiin afaan boba'aan magaalaa keenyatti baay'ee rakkoo. Ani mataa kootiin Galaanitti barreessee tanan jallisii dhagalchiisafeera xaalaadha jechuudha. Rakkoo waan ta'eef haa dabalanii Kanaaf gurguranii. Lakki, gurgurtaa isaas hin jenne, yeroo tokko tokko totally magaala keessa dhabama. Sun bakka baay'ee waanuma jiru yeroo Kanaaf yeroo isaa waliigala eeggatee. Waliigala akka biyyaatitti Waa'ee gatichaa dubbannu amma. Gatiin- Dhabamuu fi dhiisuu osoo hin taane kammaan dhufeeyyuu.